Wayyaa ammayyuu. Haaya akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa har'a dhiyaannee jirra lamaaniin challenge adda ta'e tokko qabannee dhufne challengeiin keenyas qarshiin asitti argama wantoota as keessa jiran kana baay'ee jechuudha. Wantoota as keessa jiran kana darabee darabeedhaan ija waliiniiti. Wantoota kana harkatti akkanatti qabanna abbaan argate qarshii fakkeenyaaf amma kana yoo argadhe qarshii 100tu naa kaa'ama. Akkasitti egaa nu wajjin turaa challenge ajaa'ibaati. Eenyurraa jalqaba bilisummaa? Sirraa jalqabu. Turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Eenyu akka mo'atu garuu hin beeknu. Egaa fuula kaameeraa jirraa wal shawaduun illee hin jiru. Oo na waxxarin ka akka malee. Amma gaa qophaa'ee. Eshi qophaa'ee. Kuni maaliin? Qaaraa. Hin arganne. Loomidha. Agartanii hin arganne daawwattoota keenya. Sitti hin dabalu kottu. No? Egaa daawwattoota keenya hin arganne nan dhabe qaara nan jedhee loomii ta'e egaa darabee dabareedhaan waliinee abbaan argate tokko waan kana tokko ol fuudhee yoo argate qarshii 100 egaa ol jedhee akkasitti ol jedhee yoo hidhe malee iyyuu naan ta'u daawwattoota keenya. Hidhuu irratti hin tureere. Egaa qarshiin amma kana na jala bahee na jala bahaa moo keessaa nan argadha kan jedhu. Kuni maal? Killee. In agarte. In agarte. Dhugaa Waaqayyo. Hin ta'u. Haara bayyee. Hin ta'u. In Kaas agarte. kaas. Deebisee siidha. Dhugaa Waaqa Deebisee jiraata. siidha. Maal taatee? Fidi fidi fidi. Dhugaa Waaqa jiraata. Maal taatee? Daawwattoota keenya Dhugaa Waaqa jiraata. Dhugaa Waaqa jiraataa jedhee Haara fidi. Anillee hin argeen jedhee killee umani qabadhee jira argate qarshii Narraa eegii qarshii koo naaf fidi. 100 kun asii kaa'ee qarshii anaafis kadhannaa naa godha. Siinjifadhe tokko. Utuma narraan fi carraa nama lama lamaatti haa ta'u jechuudha. Gaaffii lama lamaa ta'u. Egaa daawwattoota keenyaan wajjin turaa. Jedhi. Kuni maalidha? Qullubbii. Hin arganne daawwattoota keenyaa qaaradha. Hin arganne. Hin arganne fidi. Maali carraan lama lamaa ta'u gaaffii Lama lama ta'u? Lama lama ta'ee Lama lama wal gaafa. Walii. Haa ta'u. Kuni maalidha? Timaatimii. Hin arganne qullubbiidha daawwattoota keenya. Hin arganne kottu. Lama lama wal gaafan. Daawwattoota keenyaa lachuu hin arganne lama lama walaa gaafannu jedhee sababni isaa tokko tokko wal gaafannee walirraa shaarbii hiikurra lama lama wayya jedhee lachuu hin arganne nama challenge jalqabaa irratti argatee jira. Kanaaf egaa na shakkee amma jabeessitanidha jechuudha. Na shakkee duraanii shaarbiin kunis guddaadha namaan hidhamu na shakke duraan jechuudha. Jabeessanidha jechuudha daawwattoota keenya. Ay dhiisati. Nan shakke duraan nan shakke. Ituma na laalchise iyyuu hin laalan. Amanamummaadhaan hojjedha. Kuni maal? Fuuterta? Qaaraa. Hin arganne. Koo egaa carraa kan biraas hin qabda gaaffii kan biraa waan ta'eef. Kuni maal? Gijinbil. Hin arganne. Amma carraa ishii kana du'aa naa godhaa daawwattoota keenya kadhannaa naa godhaa. Maal natti waan ta'e agarsiisu Qarshii isa na dhabe na agarsiisu. Daawwattoonni argaa jiranii soorii shunkurtiidha. Gijinbila jechuudha kanatti dhabde. Kennanuu mana dhadhabdeetiin. Egaa daawwattoota keenya amma gaaffii gara kootti ceenee jirra. Dubbadhu. Maalidha? Goomman xiqililii. Hin arganne timaatimiidha daawwattoota keenya. Kunoo maalidha? Qullubbiidha. Argattee jirta. Argattee qarshii kee kunoo sii kaa'ee. Eshi. Shaarbii lafa kaa'ee soorii dogoggoreeni.